السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلان في مجال الأمان قرب الجمهور عنوان أورومو كجرت مرات نجيني ربي اسم برها جراتو جتشا إن شاء الله تعالى أرى أصحابو تخيس أوانين بياخد أوانين برد اسمي في إبساجيتي إن شاء الله بلاغ يا لايك فولو هندقتنا نما ججبيسا نما وان بريدا اسمي في دير فوان وان نما برباجسا وان خرا حقاتت نما ججبيسا بلاغ يا سوى جهنا إلى آخرات إن شاء الله دقي فدا seenaa bani Israa'eliin isinii hima. Seenaa bani Israa'el Nabi Isaa jechuudha. Seenaa Nabi Isaatiin isinii hima insha Allah. Nabi Isaa mata duree bani Israa'el keessatti nama Amraan jedhamu jiraachaa ture. Namni Amraan jedhamu kuni nama mu'mina Rabbii gabricha Rabbii ture. Haaluma sanii gaafa tokko nama haadha manaa Hannaan jedhamtu harkatee fuudhe. Gaafa inni fuudhe immoo haati manaa isaa tuni ulfa wanni rabbii isiitiif waada seente gaafa ulfa godhatte akka rabbii isiitiif gabricha masgiida yookaan mu'mina dhaltee wanni isiin niyatte mu'mina gaafa isiin dhalte masgiidaaf akka kennitu namni san akka mu'mina masgiidaa ta'u jechuu ilma dhiiraa yoo dhalte san rabbii isiitti niyatte immoo tura keessa gaafa rabbiin isii nagayaan hiike wanni isiin dhalte dubra ture. Intala dubraat ture. Namni isiin dhalte Maryamaa binta Amraan jedhamti turte. Amraan jedhamti. Maryamaan abbaan isii osoo isiin hin dhalatin addunyaarraa gale. Haaluma saniin haatee mu'minoota masgiidaa itti dheeyite. Yaa ulamaa masgiidaa intala tiyya masulumaa namni fudhatu ni jira jettee gaafatte ummata hunda jechuudha. Haaluma saniin nuti fudhataan namoo ol ka'e. Gaafa sanii haaluma saniin namnichi ture Nabi Zakariyaadha. Zakariyaan anaaf fudhata haala jiruun namoo anaaf fudhata yeroo kana hayyee filannoon nuu dhiyeessa jedhanii filannoo gaafa dhiyeeffatan filannoon Nabi Zakariyaaf ta'e masulummaa Maryamaa kana Zakariyaaf fudhate. Akkasitti Zakariyaan intala isaa godhatee guddisaa ture. Masulummaa isii fudhatee ka'ee mana bulkaa xiqqoo takka jaaree fi keessatti guddisaa ture jechuudha. Seenaa akkaan bareeddu kiyya. Seenaan Nabi Isaa. Haala kanaan Maryamaan achi keessa jiraachaa turte. Gaafa isiin jiraachaa turte Nabi Zakariyaan alayhi salaam achitti sinqata yookaan qoonqoo fidaafii ture. Achumatti hogguu gaafa osoo inni sa'aatii inni qoonqoo hin fidiniif keessatti qoonqoon isii jaayiza taatee achitti mul'atti. Gaafa isii